Mee bani ulaa yoo banamtee nyaata akka kan nuuf taane eeggadhu kanarraa hoo. Awoo. Awoo gaa. Finneeti akkatti kan nuuf dhabnee. Arra sheeka fidee osoo sheekaan fidee baasa juutiin. Ayyee akkana jirra kun. Awoo achi deebi kaati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya jirtanii kun gaalaal dhufnee jira. Qe'ee bal'oon faan jiran bakka bal'oon faan jiran Mana kana dhufnee jira kun wanaaf nasruu dhalaa kun laal. Insha Allahu ta'ala gaa Manni haa tolchu. manni mana kanaati Bal'oon mana keessa jira. dhufnee jira. Arra Jirra waan gartee ni hubanna adda baafanna. Waan irra gahu teenyu. Bakka tana dhufne nuti. Eeywa. Booda asiillee deemuun hin jirtu. Eewa. Akka arguu jirrutti bishaan sukkaraati. Sukkara dhuganii. Sukkara dhuganii bulu jiran qoonqoo waan takka tuquutti hin jiran jechuudha. Barbaaduuf hin keenya hin oolamu. Isinillee nu faana turaa. Nu faana turaa waan irra geenyu nu laatan. Insha Allah yoo rabbi nu laaffise baafnaan inumaatu baafne taatee alhamdulillah du'aa teessan wajjin. Takkanaati dhufnee jira. Rabbi hamtuu nurraa qabu gaayite. Awoo gaa lafa tan eeggadhu lafti hamtuudha jedhani. Lafti tun battuudha gisee agarru yaa lafti tun waan biraati. Jechi hunda faalanii kutanii jarrini eeggadhu. Ittiin dhiyaatin ulaa sanattis mee Bar silaa yaameetu waan dubbisuu fedhe. eenyuma yaamna malee itti hin dhiyaatin. Xaagaddaan tun laal laal xaaqaan tunii fi bakki tun nama meeqaatiin lafaan dhoyte. Nama meeqa nama meeqa. Nagarree mi'aati viidiyoo. Aboo bal'oo. Aboo jirta. Ballo. Yaa'oo nama jirtani yaa'oo. Yaa'oo nama jirtani. Ah. Nama jirtani. Way ani bade way ani bade way ani bade. Yaa kikkamatti. Yaa'oo achitti cin dhiyaatin mee yaa'oo. Yoo. Ah. Ahoo akkam isin mee dura. Yaaboo bishaan sun amma qommee kan jedhu. Mee akkam numa jiran numa jira isin numa ah. Numa jirtanii mi isin? Isin kinnamma. Amma baraan quma sheeka finnuutu sheeka ni finna ni finna sheeka fiduudha. Bara hin deemu dhagayi. Arra bakki itti aanu hin jirtu sheekallee ni finna. Asiin deemu bar. Sheeka deemeetiin isinii yaama kaa jechuun hanqaam furmaata isinii fiduuti amma akkaataan qoonqoo itti isinii kannu. Akkuma itti nyaata isinii kannu. Naaf mucaan amma gartee. Eh? Ahoo bakka tan irraa siqi meeti. Wadawaa sheekaa waa harkaan qabnu. Nuti isinuma hubannaa wennee dhufne amma sawuma kanaa maali moo akkam akkami? Eh? Asiin na dubbisuu hin dandeessu takka tanatti as jettee. Eh, Mee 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 akkamitti sil. diina. Eh? Ahoo duuba yaa aboo yaa aboo. Hin dubbatan hin majarri. Micciirii fi diinee moo? Way ani way way way. Ahoo dhagiyaa yaa kabajamtoota hordoftoota keenya kun laal. Mee xaaqaa tana akka hin tuqin jettee sati. Mee xaaqaa tana mee akkamitti? Yaa awoo yaa xiima. Awoo duuba mee amma akka akkamiin sin godha? Eh? Akkami Yaa aboo abdii maalii miti anaati nasruufaadhaati. Nasruu fi ana caalaatu barqa oo isin dhufneetii duba amma. Awoo biyoon bishaan kana irra nannaqee yoo bakka tana. Awoo bishaan mee bishaan kan ibsumla. Awoo ilaal irraa jalaa siqe jalaa siqeeti. Jalaa siqeeti. A'uuzu billaahi min sheexaan. Awoo yoo sheexaana rabbi. Ah. Amma rabbi isaan haa godhu awoo uummata isa yaa obboleessoo yaa. Awoo manni mana keessa dhumanii bar dhumanii. Eh? Awoo qaamaan na bilbiluu jalqabe. Awoo mee awoo bakki tun achi nama dhiibdite waa akkamumatti isin dhiyaannee isin dubbifna awoo lafti baddee yaa obboleessoo. Bal'oo. Lafti baddee kamtichi dhiyaannee isin dubbifna nuti. Qoonqoo isinii fida. Mee bara akkumatti isinitti dhiyaannee isin dubbifnuu dhabne lafti tun akkam isa jechiin akka tokko haa hayi. Hojjechiin asumatti asumatti dhiyaachuu maaliif hin dandeenye jaabaran. Hin dadhabeera. Eh? Hin dadhabeera. As nama dhiibdi gartee. Qaamumaan na bilbiluu jalqabe laal garta amma ifiin hooqu jiraar. Bismillahirrahmanirrahim. Awoo finookin kaasat ay. Saboo Yoon qabadhe Mee- yoo balummaan feete. Hin qabatin? Eh? Qabatin kaa uummata biraati awoo jara kana arraba jara kana baafnaa jennee dhufnee ta biraa yoo ifii ifiis itti hidhamne akkamitti akkam taanaa. Manna bara amma tana Hai. dhufte xaaqaan biraan jirtu uuma bakkitti yoon qoonqoo kan nuuf. Mee isaan waa isinii kan hin haa'u jennaa bara amma. Micir Aboo. diine. Ah Eh? ah. Way ajaa'iba! Awoo mee dhaggeeffadhaa yaa kabajamtoota keenya. Awoo mee dhaggeeffadhaa jara kana akkuma isaan itti jira yaa'u. Yaa Oromoo tiyya kun akkana akkana nu godhu jiran gaa akkana nama godhan nama namaa yaadus akkana godhanii amma bakkuma tana sodaachuu Jechiin jirra. tun baddee kun hojjechi dhiyaachuu Nama dandeenyu meeqa laal. gartee Ati yoo asi kanatti kukkufu cichi jira aane nuti rakkoo ajaa'ibaa keessa jirraatii du'aa nu godha laal amma qe'een immoo tun hundi akkanatti achi deemuu dandeessu walitti achi dhiyaachuu hin dandeessu jechuudha. Eh? Aboo guyyaa meeqa akkana jirtan bal'oo? Awoo torbaan takkaa baratti nagarree isaati yoo viidiyoo isaan gadi baran Sagalee- akkumaan itti dhufuun dafee bara akkumaan itti dhufu. Ka'ee hara meeqa Boo hara gurbaa koo. sagalee si jijjiiramte isa? Awoo manni waan hafnee garuu waan jiran awoo namni torbaan meeqa takka akkana jiru moo. Way qiyaamaa rabbiiti. Awoo mee Awoo mee amma awoo bakka ta'an isaa akka uummataan awoo akka uummatichi jennee Mee kanas ilaalla awoo bari isaanumaa guyyaa hin agarree bara amma dubbuma isaanii malee. Awoo qaamaan na bilbilu jira gaanii. Eh? Qaamaan na uwwi. Awoo jetti awoo eh? Eh? Ah, eh? Ah, awoo wanti akkana malee nama gooti kaa lafti. Ah. Awoo bal'oo qaama awoo woo gurbaa qaamaan na belbelu jira. Qaamaan na belbelu jira maaliin godhama? Way ajaa inni nu qabate. Allah Allah Allah. Kabajamtoota hordoftoota kiyya kunoo jarri yoo jiruu hin qabani lafti itti achi dhiyaachuu hin dandeenye akkuma itti achi dhiyaannee waa kan nuu fuudhamne kunoo taaqaddaan ati halaalaan dubbisu jira halaala Awoo dhaabbannee. qaama kaaniif godhu Eh? gartuu miti. Akkamii waa kan naaf mee akkamii waa kan naafi jechuudha. Amma mukni kun Akkuma taane taaneeti har'aan tana dhumnus walumaan dhumna malee barbaanneetuma sheekas finnee baafne malee egaa akkana waa jiruu miti jarri dhuman mana keessatti. Eh? Kunoo laftitti jitee hin danda'an. Awwa ati harkaan dhungaa nutti bakka tana. Aboo haa. Eh? Gurbaan as- Ah, awoo rabbi abdi awoo rabbi ah. Awoo nyaata ferra akkumatti isinii kan nu dhabne duba yaa'oo. Ah. An awoo bakka tana akkam isaati mee? Mee. Yaa'oo mee akkam yoo bakka tana yoo akkam dhiiroo. Ittumaan itti deemee numaan Eeggadhu gaa'oo yaa'oo bakka tana narraa yaa'oo narraa eeggadhu gaa bakka tana. Ah. Bakka tana narraa eeggadhu fuuta biraa ammaa nun qabatin gaa'iti. Jara baafnatti qaamni si nyaatee mi qaammaa. Awoo yaa akii maali? Narra awoo narraa suuta meeti awoo. Suuta bakka tananti sin naa sin jee miti. Mee bani ulaa yoo banamtee nyaata akka kan hin of taane eeggadhu gaa narraa awoo. Awoo. Gaawoo yaa buleessootis. Ah. Awoo akkamii waa isinii kanna gurbaan lafa dheegaa waan isinii kanna jeeti yaa gurbaa. Ah. Awoo. Oo gurbaan harka lafa dhee kun ulaa tanatti cin dhiyaatin siin hin jenne an. Akkuma garaan nu dandaaree akkamitti dhiifna obboleessa kiyya jarri kana iyyuu jira. Awoo duuba yaa awoo duuba. Mucaa qaama bilbiluu irratti ammeessee yaa Wayyaa awoo lafti tun hundi awoo lafti waa jiru. Awoo. Asiinoo ulaan. Hay hay. Tunoo ulaan. Amma itti achi deemuu illee hin dandeenyu. Tanallee mee akkam akka akkam ta'a. Awoo lafti. Awoo achi hin deemine as Awoo deebi as lafti. deebi. Awoo lafti. Waan hin Awoo argin lafti kafirraa nama dhiibdi. Awoo mashaqquma akkam mee kamtu malamma. Mee nyaatuma akkamii isin kannine awoo afaanuma awoo ulaatan hin tuqina. Awoo bishaan finnaqi awoo balbalte gaatii hin tuqin osoo hin juu tuqxeemi. Hin tuqin osoo hin juu. Laal. Awoo harkaa kun kabajamtoota keenya meetu bakka mee jiruu raaki kun gurbaan kun balbalin harka hin tuqinii siin jee ulaatan ulaatanatti hin dhiyaatin. Laal. Siin hin jennee bakki tun. Akkam ta'u jirta sa? Awoo dachii sirraa jechuu jiru. Awoo gurbaan akka tokko ta'e kunis kaa ulaan tuqin osoo hin juuniiti. Ah. Ulaa tanaan banee nyaata isinii kanna jeetuma tuqee asin lafa dhee kunis natti. Ulaa Foddaa tana xiqqinii itti hin dhiyaatin osoo hin jiru. Eh? Way ani haa batu, way ani haa batu. Awo? Mee ati kam gaatii na yaa'oo taa'i narraa bakka tana osoo hin juuti. Ni amma jara kana mee? Awo jalli dhumee dhageessaa. Eh? Jalli dhumee. Awo deemneeti. Eh? Awo. ah. Ulaa tanatti hin dhiyaatin micciiriimi. Diinaa na hundee hin soqaysu. As deebi bakka tana daawwatu. Way ani haabatu way ani haabatu. Awoo duba kam goona mee yaa yaa hordoftoota keenya yaa kanuma mashakkaan takka jirraati. Bakka itti deemnee gallus waan jirtu asuma dhumneeti akka taane taana gaa namallee fi yaamneeti. Akka taane taana malee. Bar ulaa tana bar akka itti bannu dhabne bar ulaa tana itti dhiyaachuu dadhabne ulaa wanti kana firraa nama dhiibdi lafti gurbaanuu lafa dha'e haa gurbaanuu hay. Ee tuqeen lafa dha'e gurbaan asitti amma. Gurbaan lafa dha'eetiin gurbaan naa wayii hafee gurbaan. Qaamni kun hundi kan na balbala jee bishaan asirra guuru jira. Awoo duuba yaawoo duuba yaaboo. Yoo akkanuma taate moo.